ነው ሽንት ቤት እንድገባ ይፈቀድልኝ ማታ ማታ ማለት ነው። ነማ ሚዳን ኛቱ ነማ ብሻን ዱጉ አከቢት መነ ፍንጫኒ ፈየደሚን ጀዴ ነማ ዱርካ አኒ ትላንትና በግድ ያስፈረሙና የአንድ ወር ሰጡ። እሺ ብሩ ማለት ነው። እና እየተደበደብኩ ነው የምሰራው። ምበለው ምግብ ልበላ ያቀረብኩት ምግብ ይደፋብኝ ትደፋ ገረጀቤኝ ወራራ ባኩን ባዩ መነ መዲባ የስንት ወር ደሞዝ አልሰጠሽም እስካሁን? እሺ አሁን የአንድ ወር ቀርቷል። የአንድ ወር ሰጡኝ ትላንትና። ሲምቢሮኑ በይኩን ቀምኑ አሲሞቱማን ውፍያዱን ቀምኑ አቺማቲን ውበቱን ቀም ወንተ ጆል ልጁን በቃ ሁሉ ጊዜ ይፈክርብኛል። ምን እያለሽ? እገልሻለሁ። እሺ ልራ ኢጆሌ ኬኛ ረገይ ከና ዱገባይነ መገድስ ይሰጀችው የስንት ወር ደሞዝ ነው ያልሰጠችሽ? ትላንትና በግድ ያስፈረሙና የአንድ ወር ሰጡ። እሺ ብሩ ማለት ነው። ከዛ ልጁን በቃ ሁሉ ጊዜ ይፈክርብኛል። ምን እያለሽ? እገልሻለሁ። waaqayyoon qorumsa addunyaa kanarraa hundumarraayyuu sinaa eegu ashama akkam jirtu kabajamtoonni jaalatamtoonni hordoftoonni kaayyoo yuutuubii nagaa keessanii nageenya waaqayyoonni hunda caalu siniif haa baay'atu jecha mana keenya sabskraayib gochaa kan jirtan laayik sheer gochaa kan jirtan guddaa galatooma warreen mana keenyaafis aaraa taatan sabskraayib godhaa miseensa keenyatti dabalamaa isiniin jedha. Egaa akkuma armaan dura dhageessanii shamarran biyya arabaa rakkoo gurguddaa daddabarsaa jiru namni namaaf dhaga'u tokkollee hin jiru. Egaa ishee tokkorra kan ga'e midhaan nyaattee akka mana fincaanillee hin deemne afaan Amaariffaatiin dubbatte waan ta'eef akka mana fincaanillee hin deemne ishee godhanii namni immoo mana fincaanii hin deemne dhibee akkamiitiin akka qabamu hin beeku. Kan ol fincaan nama qabee ukulaalitiin ofii akkatti kaleen ofii nama dhukkubu hin beeku waan ta'eef amma kana gara jabinni ijoollee keenya rakkaa jira jechuudha. Maali keenya dhugaa waaqayyoon jiraata maalidhaan jedhe baay'ee nama gaddisiisa. Waaqayyoon obboleettii keenyaaf rakkoo kana keessaa akka ishee baasu xaarree gazzabni keenya seerannuuf hin kennamu. Biiroo nuu dubbatu hin qabu, mootummaa nuu dubbatu hin qabu. Bakka rakkoo keenya rabbi tokkicha bichaadha jechuudha. Maaliin kun seera malee ta'uudha jechuudha. Maal biyyoonni biroos kun wajjumaan hojjechaa jirra miti. Filiippiinii, Indoneeshiyaa biyyoota garaagaraa wajjin hojjechaa jirra garuu isaan garuu seera qabu sirna qabu. Nuti seera hin qabnu sirna hin qabnu. Obaanis akka garbootatti haraboota tajaajillee isuma tajaajilleen immoo kabaja hin qabnu. Humni keenyas sammuu keenyatti dhabne humna keenyatti dhabne fayyaa keenyatti dhabnaa jechuudha. Ijoollee keenya kanarra kan ga'e kana. Ishee tokkorras damooza ishee anji'a 8 keessa anji'a takka akka kennanii fi kanaan natti fokkoraa sinajjee sanaan jedhatti. Maal jechuudha kun? Dhugaa yooma rakkoon keenya kufurameetu biyya arabaa kun dhaabbatee ilmi namaa nagaadhaan biyya isaa keessa jiraata. Seera qabeessa odoo ta'e amma tokko mootummaan nama beeka keenya mootummaan nun beeku waan isheen jettu dhaggeeffadhaa. ሽንት ቤት እንድገባ ይፈቀድልኝ ማታ ማታ ማለት ነው። አንድ ሰዓት እንኳን ሽንት መያዝ በጣም ከባድ ነው። ሁላችሁም ታውቁታላችሁ። በዚህ የተነሳ ሆስፒታል ሁሉ ገብቼ ነበረ ታመሜ ማለት ነው። እያነከስኩ ነው፣ ጉዳይት ያመኛል። እያነከስኩ ነው የምሰራው። ምበላው ደቂቃ ሰዓት ተሰጥቶኝ ነው። ሰዓት ተሰጥቶኝ ነው 15 ደቂቃ። ያም ሆኖ ሳያልቅ ነው ተነሽ የምባለው ማለት ነው የምነሳው። ከጥቅማችን ጉዳታችን እና እየተደበደብኩ ነው የምሰራው። ምበላው ምግብ ልበላ ያቀረብኩት ምግብ ይደፋብኝ ትደፋ akkuma dhageessan kaa midhaan nyaadhee mana fincaaniin deemu kanarratti na reebu. Kan ittiin na reeban immoo warroonni musliimaa kan mataa isaan irra godhatan isa gurraacha san jechuudha. Gixiraadharra gubbaa isaan na reebu. Mana ciisicha koo qullufuu hin danda'u. Gaaf tokkotti lubbuu koo baasuu jedhee sodaadha. Hamma immoo isaan sooshaal miidiyaatti gadi ba'ee himadhe kanayyuu oo argannaaf dhumatee dafaa na qaqqabaa jechaa jirti waan ta'eef dafaa qaqqabaa warreen sooshaal miidiyaa influensii taatanii dhiibbaa uumaa jirtan kun ijoolleen fooloorsii gurguddaa qabdan daddafanii akka qaqqabanii fi rakkoo kana keessaa baasaniin jedha. Dhugaa baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Akkaattuu meesti biyya keenya keessatti mee kabaja qabna dhugaa waaqayyoon jiraata maatii ofii ollaa ofii biratti kabaja qabna. Biyya ormaa keessatti akkaattuu na argite moo na argne jecha argitan shintu jechuudha. Haala naa mijeessan hambaa. Nuti immoo wanti tokko ijoolleen biyya ormaa dhufnu kun keessattuu yeroo jalqabaa waa faana hin beekne
waa'ee jireenya biyya Arabaa kana hombeenyumaan dhageenyu yoo ta'e akkuma Itoophiyaa sanitti yaadna waan ta'eef rakkoo nurra gayyuu hamanuu fudhachuun nutti ulfaata jechuudha. Namni akkanaan jiraata jireenya akkanaan jira jenna jechuudha. Maaliif biyya keenya keessatti laphee qulqulluu qabna waan ta'eef ammeenya hin beeknu waan ta'eef jechuudha. Sila kanaafuu amma isiniif danda'ametti infoormeeshinii biyya keessaa oduun bahin dura guurradha. Infoormeeshinii sana immoo siistama Araba tana jalaa waan lubbuu keessan balleessu yoo ta'e keessattuu waan siistama jara tana jalaa baataniin jechuudha. Obsaan qabattanii jalatti amalaan qabattanii lubbuu keenya qofa baafachuudha. Yoo lubbuun jiraanne hojjanne hin arganna jechuudha wanni hundumayyuu. Hojii humnaa ooloo isinitti baay'isan biiroo keessanitti dafaa beeksisaa. Nyaanni hin jiraanne, dhugaatiin hin jiraanne, wantoonni adda addaa yoo hin jiraanne wanni miidhaa rukuttaa adda addaa sanarraan gaafate malaamaltummaa uummadhaa sammuu ofiitti jechuudha. Rakkoon biyya Arabbaa dhugaa waaqessa jiraata karra namatti cufu waa baay'ee jira jechuudha. Ani isa keessattuu mana fincaanii nama dhorkan kana nyaatuma ishii nyaatanirra akka mana fincaanii deemanii fayyadamne nama gochuu jechuun ilmi namaa kun ammeenyisaa gara jabinnisaa ammam akka ta'edha. Nama waaquma tokkotu bifaan yaadan gargaraa taanuu malee waaqa tokko nuun waaqni garuu waaqa qajeelaa waaqa dhugaadha. Ilmi namaa kun tonkolis daabiloos caalaa jechuudha. Daabiloos caalaa kan inni hojjetu ani maal akka ta'e hin beeku. Addunyaan tun boru hin darbiti warra hadii kanarraas warra gurraacharraas uummata dachee kanarraa. Kanaaf ammeenya odoo gochuu dhiisanii jedha.